Aangootti deebifame. Kanaaf oduu dabalatan waliin tura an Asli Galgalo. Dhaggeeffattootni oduutiin jalqabaanii dhalatoonni Itoophiyaa magaalota biyyoota alaa garaagaraa keessa jiran waraana Tigraayin wal qabate jiddu seentummaa biyyoota lixaa mormuun hiriir guddaa geggeessan. Ammayyuu Taanaa kan qopheesse. Dhalattoonni Itoophiyaa magaalota biyyoota alaa garaagaraa keessa jiran waraana Tigraay wal qabatee gidduu seentummaa biyyoota lixaatu jira jechuun isallee mormuun hiriira guddaa gaggeessan. Teessoo mootummaa Ameerikaa kan taate Waashingtan DCtti dabalatee magaalota kaanittis lammiileen Itoophiyaa, Eertiraa fi kaan kumaatamatti lakkaa'aman hiriira kanarratti hirmaataniiru. Mormii masaraa mootummaa Ameerikaa jechuunis White House duratti gaggeeffameen kanneen hiriira ba'an Ameerikaa dabalatee biyyoonni lixaa gariin gidduu seentummaa fi dhiibbaa mootummaa Itoophiyaa irra taasisan jedhan akka dhaaban gaafataniiru. Ameerikaatti ambaasadarri Itoophiyaa Fitsum Araggaa guyyichi guyyaa seena qabeessa ture jechuun ibsaniiru. Akka ambaasadar Fitsumitti lammiileen 10,000 lakkaa'aman magaalota addunyaa 27 ta'an keessa hiriira bahaniiru. Israa'el, Ingiliz, Afrikaa Kibbaa fi kaanis dabalatee hiriirtonni hedduun daandii gubbaa ba'uun sagalee dhageessaniiru. Waraanni Tigraay waggaa dura eegale erga naannolee biraatti ce'es baatiiwwan muraasa lakkaa'amaniiru. Mootummaan Itoophiyaa lola kanaan dhimma keessoo biyyaati jechuun ibsa. Biyyoonni lixaa fi kaan immoo waraanni furmaata miti, mariin furamuu qaba jechuun irra deddeebiin yaada dhiyeessu. Mootummaan miidiyaaleen idil addunyaa biyyoota alaa haalli waraanaa kanatti gabaasan sirrii akka hin taanee fi finciiltota TPLF'if kan loogudha jechuunis irra deddeebbiin kaasa. Kanneen hiriira magaalota garaagaraa keessatti hirmaatanis dhimmoota kanneen irra deddeebbiin kaasanii morman. Keessattuu dhaadannoo "No more" yookiin "ni ga'a" jedhuun marsaalee hawaasaa gubbaa dabalatee duula bal'aa taasisaa jiru. Dhaadannoo hiriirtonni dhageessaa turan keessaa kanneen TPLF balaaleffatan, deeggarsa ministira muummee Abiy Ahmediif qaban kan itti agarsiisanii fi miidiyaalee idil addunyaa kan itti balaaleffatan ture. Ministirri dhimma alaa US Antoonii Bilinkan torban darbe keessa Naayiroobiitti miidiyaaleef ibsa yeroo kennan qaamoleen hundi of duuba akka deebi'an, WBO fi TPLF imala gara Finfinnee godhan akka dhaaban, akkasumas qaamoleen hundi walitti dhufanii waraana dhaabuuf marii eegaluu qabu jedhaniiru. Mootummaan Itoophiyaa waraana kanaaf fala karaa nagaa soquuf fedha akka qabu ibsee, kun ta'uuf garuu hidhattoonni TPLF naannoo Affaarii fi Amaaraa keessaa bahuu qabu, haleellaa raawwataa jiran dhaabuu qabu, akkasumas mootummaa federaalaaf beekamtii kennuu qabu jedheera. Gama kaaniin hooggantoonni TPLF immoo marii dhukaasa dhaabu gochuuf danqaa deeggarsaa irratti kaa'ame jedhan kaasuu, akkasumas tajaajiloota bu'uuraa Tigraay keessa ugguraman deebisanii banuu fi kaanis akka haldureetti kaa'u. Lakkoofsi namoota waraan kaaba Itoophiyaan lubbuu isaanii dhaban sirriin beekamuu baatullee kanneen kumaatamaan lakkaa'aman du'uu akka hin oolle dhaabbileen idil addunyaa adda addaa ni tilmaamu. UN akka jedhuutti sababa waraan kanaatiin naannoo Tigraay, Amaaraa fi Afaar keessatti namoonni miliyoona 7 ol ta'anii deeggarsi namoomaa hatattamaan kan barbaachisu yoo ta'u, kanneen walakka miliyoona ta'an ammoo qarqara beela cimaatti argamuu jedhu. Godina Shawaa Lixaa aanaa Miidhaqaanyee keessatti aangawoonni mootummaa sadi ajjeefamuu BBC'n aangaa mootummaa irraa odeeffate. Kanneen ajjeefaman keessaa Qondalaa Paartii Badhaadhinaa Aadde Daraartuu Tasfaayee, itti gaafatamaa himaaxaa aanichaa obbo Lammii Gabree, akkasumas ogeessa waldaa hojii gamtaa obbo Wandimuu Dhugaasatti. Itti aanaan bulchaa aanichaa obbo Abdannaa Abishuu miidhamee hospitaalatti yaalamaa jira. Aangawoonni kunin adoo Amboo galaa jiranii jidduutti ajjeefamuu Koomishinii godinichaatti koominikeeshinii godina lixa dhiifama koominikeeshinii godina Shawaa Lixaarraa obbo Tasfaayee Mireessaa BBC'tti akkaataa ajjechaan kun itti raawwate Ammayyuu Itaanaa dubbii hima paartii Badhaadhinaa Oromiyaa obbo Gizaachoo Gabbisaa gaafate. Namoota iddoo adda addaattis ta'u namoota sadii humni ajjeese yaa'uun beekama, humna ABO Shaneeti. Namoota kana keessaa tokko dubartiin jirti kan konkolaataa keessaa buusanii. Akkuma barame akkaataan ajjechaa isaanii namummaafis sabummaas kan of keessaa hin qabne gara jabinaan kan raawwatudha uummata keessatti. Iddoo da'oo qabatanii bakka humni nageenyaa hin jirretti qaama geejjibaan deemu, geejjibuma uummataatiin nama deemudha. Nama uummataaf hojjetudha namni kun. Godina Shawaa Lixaa keessatti hojiin tarkaanfii olaantummaa seera kabachiisuu fudhatamaa jira. Aanaalee akka Abuna Gindabarat fa'itti tarkaanfiin wal fakkaatu Jalduutti, akkasumas aanaalee kaan keessattis fudhatamaa hin jira. Tarkaanfiin kun itti fufiinsaan kan hojjetamaa jirudha. Humni bosona da'oo godhate kun ammas ajjeechaa, saamicha, qabeenya uummataa gubuu, manallee gubuun jira. Amma mana namaa gubuutti. Tarkaanfii fudhataati kan jiranii kan ammoo uummanni ifattees balaaleffachaa kan jirudha. Gochi kun itti fufiinsaan haadha daa'imaa jechaan jiru abbaa ijoollee Abuna Gindabarateetti karaa wal fakkaatuun maatii tokko keessaa hanga nama sadii kan ajjeesan illee jira. Kan hooggansa mootummaa qofatu hin ta'in siviilii namoota nagaa maatii qe'ee isaanii jiran ijoollee barattoota daa'immanis dabalatee iddoon itti ajjeesan hin jira. Tarkaanfii wal fakkaatu humni kun iddoo adda addaatti da'eeffatee karaa dhokateen tarkaanfii fudhachuutti argama. Mootummaan immoo kana dhaabuudhaaf nageenya uummataa mirkaneessuudhaaf tarkaanfii fudhachuu irratti argama. Godina Shawaa Lixaa keessatti aanaalee adda addaa keessatti tarkaanfiin olaantummaa seeraa kabachiisuutti fufee jira. Dubbii himaan idil addunyaa Waraan Bilisummaa Oromoo Oda Tarbii kan loltoonni isaanii yeroo baay'ee ajjecha kanaan himataman aangaa'ota kanaa WBO'n ijjeesuu waakkatee kan raawwate qaam bira ta'uu hima. Aangawoota mootummaa yeroo adda addaatti ajjeefamuun isaanii naga'ama. Yeroo baay'ee quba nutti qabama. Garuu akka seera keenyaatti aangawoota mootummaa yoo ta'aniyyuu yoo akka balleessaa qabu yooma jedhamaniyyuu akka seera keenyaatti target gochuu dhorkaadha. Bakka baay'eetti riippoortiin kan bira ga'aa jiru hojiuma akkasiin kan qaama adda addaanii gaggeeffamaa jiru nu bira ga'aa jira. Ajjeechaatti dabalee nama godhanii maqaa WBOtiin birrii namarra demand kan godhaa jiranis jira. Waan akkasii walumaa galatti hin balaaleffanna. Nama nagaa target gochuun waan nu bira fudhatama qabu miti. Kanuma dhagaa karaa keenyaa ilaalchi nu hin qabnu. Dhaggeeffattootni oduu gaggabaaboo addunyaa jalqabaanii ministeerri muummee Suudaan Abdalla Hamdok hidhaman keessaa ji'a tokkoon booda aangoo isa duraatti deebifama. Mormiin jabaan waraan biyyattii irraa geggeeffamuu itti fufnaan Hamdok hoogganaa fonqolcha mootummaa akka ta'e Jeneraal Abdul Al-Burhaan waliin waliigaltee aangoo qoodachuu mallatteessan. Hamdok waliigaltee haaraan aangoota deebi'u malee tokkummaan warra siivilii waggaa 2 dura Hamdok kaadhime waliigaltee haaraa kanaaf beekamtii hin kennu jedhu. Hooggantuun BBC magaala guddoo keenyaa Naayiroobii iddootii reefisii argamu hordofee poolisiin keenyaa qorannoo eegal. Keet Misheel lammii British biyyoota Afrikaa hedduu keessatti BBC Media Action keessa hojjetaa turte jimaata dabree lubbuu dhabde. Kaadhimaan gaazexeessaa Jamaal Kashoogii konsaatii dhufuun Saawud Areebiyaa keessatti geggeessuuf karoorfate akka haqu weellisa Justin Bieber gaafate. Weellisa lammii Kanadaa kan dabalatee weellistoonni hedduun qophii Formula 1 Grand Prix yeroo jalqabaa fi Jeddah keessatti geggeeffamuuf jirirraatti kan hirmaatu jedhame eegaman. Xalayaa banaa Justin Bieberf barreessiteen haati isii qophichirraatti hirmaachuu dhiisuun erga cimaa akka erguu fi gaafatte. Seerri mootummaan Talibaan baas haaraan dubartoonni diraamaa TV irratti akka hin hirmaanne dhowwa. Gaazexeessitoota dubartoota ta'anii fi kanneen TV irratti oduu dhiyeessan yeroo foddaa TV irraa dhiyaatan hijaaba akka godhatan ajaja. Garuu qajeelfamichi akkamiin akka hin taane addaan hin baafamne. Jimaata dabree walitti bu'insi godin Shawaa Lixaa saba Amaaraa fi Oromoo jidduutti uumameen namoonni 22 ol ajjeefamuu, qabeenyi barbadaa'uu fi namoonni hedduun qa'ee isaaniirra buqqaa'uu jiraatonni BBCtti himan. Haleellaa naannoo Aleellaa aanaa Noonnoo gandoota Mattu Silaasee, Mattu Qeendee fi Taltalee Beerree keessatti raawwateen namoonni hedduun namoonni dhabamuu fi kaan madaa'uu himan. Jiraatan gandi Mattu Silaasee obbo Bulloon ka haleellaa kanaanii ilmi isa dhabee hidhattoonni Amaaraa shane barbaan jechuun mana isaanii diiganii qabeenya isaanii balleessuu hima. Dabalataan hagammaa tasgabbiin akka hin jirre ibsa. Bulchaan aanaa Oromoorraa meeshaa guureettidhe. Zimmi jedhee nu ficcisiise kaa innaa sana shanee eegaa jedhee itti kenne inni shanee dhiisee uummanni Oromoo hunduu shanee jedhee uummata Oromoo amma jiru mul'ucee ficcisiise. Meeshaa torbee lamaan darbe keessa guure 22 amma onaa du'anii jiru. Namoonni immoo rukutamanii ciisaa jiran namoota 4 kanumallee mana yaalaatiin karaa gahaan nu dhabnee bulchaan aanaa ambulaansii jirullee nuuf dhiyeessuu dide. Amma kunoo asitti reeferiin nama 4 barraa'ee amma yoowwanaa kan jimaata darbe rukutaman irraa iddoo kana ciisannee ciisaa jiru asitti as saqayyaamaa jiru. Ganda Beerree keessaas amma edallee mana 18 gubame. Namoonni 3 du'anii jiru. Jiraatan biraa kan maqaan isaa dhaame hin barbaanne haleellaan kun erga shaneen uummata Amaaraa irraatti tarkaanfii fudhateen booda uumamee jedha. Hidhattoonni kunneen Amaar rukunnaan isaan uummata Oromoo kan waliin jiraatan irraatti tarkaanfii fudhatanii jedha. Walitti bu'iinsi jalqaba. Qaama shanee jedhu ajjeechaa fi gubannaa uumee ture. Sanaan shanee jechuun Oromoo kan jedhuun immoo Oromoo naannoo sana jiran irratti tarkaanfii fudhachuu jalqaban. Wanta akkasii jira. Namoonni baadiyyaa keessatti bakka tokkottis awwaalamanis jiru. Magaala keessas kan nama hirmannaa deeman kan du'an jiru. Bulchaa naannichaa obbo Warqina Furgaasaa lakkoofsi namoota du'anii 20 ta'uu mirkaneesse, garuu uummata hiikachiisuun akka isaan miidhaman adoo hin taane waraan kanaa harka diina galuu dhowwuu jedha. Calqaba dura duubaan namni afur kan du'e saba Amaaraa hidhattoota kanaan jechuudha. Sana boodadha saba Amaaraa keessaas immoo akka waan yaa'u ABO'n shanee Oromoo bakka hin bu'u, maqaa Oromootiinis qabsaa'u, akka waan Oromoon Amaara ajjeeseetti fakkeessuudhaan immoo namoonni humni finxaaleeyyii Amaaraa kunis shiftaan tokko tokko jirti caakkaa keessa, isaan immoo ba'anii uummata keenya rukutanii jechuudha. Calqaba ganda torba keessa diinni meeshaadhuma milishaa keenya irraa hiike, meeshaan diinni kun immoo deebi'ee diinni ittiin uummata keenya waraana. Kanaaf kallattii mootummaan kenne giddu galeessa godhatamee meeshaan hafe harka diinaa akka hin galleef jecha gandoota yaaddoo nageenyaa qabnu keessatti meeshaa muraasni poolisiin gara stooriitti akka deebisu godheera. Hojiin qaamni mootummaa hojjete kanadha. Isa kana immoo hawaasni mootummaan meeshaa hiikee akka isaan saaxilaman fakkaatetti mul'ate wanti nuufis akka komiitti kaasan jira. Kanaaf deemee deemee kan hubatamuu qabu ammallee diinni meeshaa milishaa keenya irraa hiikuun itti fufee jira. Amma tasgabbaa jechuu hin dandeenya. Haleellan akkanaa yeroo baay'ee erga WBO'n tarkaanfii Amaara irraa fudhateen booda raawwachuu himan. Akkanuma ji muraasan dura aanaa Kiraamutti tarkaanfii akkana hordofee uummanni Oromoo kaffaltii baasuu himan. Himat kanaan wal qabatee kan dubbifne dubbii himaan idil addunyaa Waraan Bilisummaa Oromoo Oda Tarbii loltoonni isaanii sabbira waraanuu waakkatee uummata Oromoo rakkoo keessa hin galchine hima. Nuti saba tokkoyyuu akka diinaatti hin ilaallu, sirnadha kan nun lolaa jirru, sirna uummata Oromoo bu'aa hin buufne dha kan nuni diiguuf lolaa jirru malee saba tokkoyyuu akka diinaatti hin ilaallu. Garuu yeroo ammaa trendiin tokko jira biyya kana keessa. Trendiin kun immoo radicaloota gara uummata Amaaraa keessa jiru of qindeessanii, of gurmeessanii, Oromiyaa keessattis biyya isaanii keessattis lola adda adda saboota biraa irratti gaggeessaa jiru. Kana duras maqaa keenyatti kaafamaa ture, nutu lola jalqabsiise, nuti agitate godhee jara kanaa jedhamnee turre. Keessaa Kiiramuu keessatti wanti raawwate wajjin wal qabate. Garuu kun dhugaa miti. Loltoonni keenya naannoo sana socho'anii kan jalqaba isaan tuqu isa jaruma kanadha. Jarri kun immoo birrii bakka adda addaa irraa argatanii hidhatanii waan akkasii raawwachuuf naannoo sanatti ergamu yookaan warruma achi jiranitti contact ta'anii leenjii adda addaa argatanii waan akkasii akka gaggeessanii fi ajaja argatu malee nu miti kan waan akkasii jalqabsiisu. Fulbaan dabree godin Wallagga Bahaa aanaa Kiraamuu magaala Harootti haleellaa suukaneessa raawwatameen maatii tokko keessaa namoonni sagal ajjeefamanii kanneen kumaan lakkaa'aman ammoo qa'ee isaanii irra buqqa'an. Yeroo sunitti ajjecha aanaa Kiraamuu kan ilaalchisuun hoogganaan biiroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Haayiluu Addunyaa BBC Takimeetti haleellaa Haroot mudate gocha ergamtoonni TPLF raawwatanii jedha. Dhaggeeffattootteen, sagantaan irraa aganuma nu waliin turuu keessaniif ulfaadha.